Ati Ameerikaa dhaquu ni feeta moo hin feetu? Thank you, Olta. An dhaqu Ameerikaa dhaquun maaliif maal godhachi? Yaa dilii hin qabdu jechuu, chance ii hin qabdu jechuu akkas. Bakka warri Ameerikaa haala kulliyaa. Ameerikaa ni barbaadan amma gabbee deemuu Warri danda'a. Ameerikaa sammuu isaanii ni yaaddi. Austraaliyaan bakka biyyan fadhuun siif hime. Nama biyya san jirullee ni fadha. Ameerikaa ni barbaadan amma gabbee deemuu danda'a. Mee maan deemne ree? Deemuu danda'a. Mindin. Mee maal godha natti himi. Achii maal godha? Maal godhaa jirta amma? Wana deemi, anaatu sponsor a sii taa'amee, ati deemi Ameerikaa ni dandeessa. Dhiisi kaa. Mindin achumaa maal godha? Mee maal godha achii? Listen. ምንድን ነው የሚያደርገው? እዛ እዛ ሂጅ ምንድን ነው የሚያደርገው? Jarri Ameerikaa hojjetanii uummata gargaaranii, uummata miskiina gargaaranii, of jijjiiranii jiraataa jiru. Dalagaa Warri jira. Ameerikaa Okay, as dalagaan hin jiru. Biyya kana Isin dalagaan bira hin jiru. immoo isin bira immoo kofoo oduu wardaayyee kofoo gad siqsanii daansii. ገባኝ ገባኝ። Amma naa galeera naa galeera። Wardaa ማን beektaa? አሁን ገባኝ። ማን beektaa? ለምንድን ነው የገባል? Warri gifter a kennuuf ummata TikToker a kana warra Ameerikaa bicha. Giftiidhaan nutti dhufe egaa wallaahi sanii miti. Warri leenji baasanii warra sanii warri Atuu kadhattee funaannataa jirta. Anta akka giiftii namni naa Atuu kanneen kadhattee funaannataa jirta. Let me tell you. Hamza. Let me tell you. Dhugaa jiru Booda ga'e ani wardaan noolee nama giiftii namarraa barbaadu miti. Sinjaan jiru. Intalti noolee giiftii namni naa kanneewu namaaf hin kanna leebila kiyya laaleetee miti. I know. I know. Intala noolee jiimee gaffageenyaan intala noolee jiimee Let me noolee tell you namarraa waan something. barbaadu. Warda, let me tell you. Waa waste time. Dhalaan noolee akka dalagattee bulti malee namarraa waan barbaadatti. Dhugaa keeti. Giiftii anta kaa diyaaspooraa giiftii harkadhee fudhadheetis hin beeku waan ajaa'iba sitti ta'u. Garuu biyya tana nin jaaladha. Ameerikaan nin jaaladha. Austraaliyaa illee jimaa jiran nin jaaladha. No, waan fatiin jetteef jaara. Fatiin maal jettee beektaa? Warri Ameerikaa dafqa buusee dalagataa ምናምን ነገር. Warri keessan immoo Listen. inni akka keessan sukofoo wanni baasee rapper ii sirbaa oola yaa dhugaadha. Ammoo nu qixaan kadhattanii nyaataa jirtanii, warri biyya faranjii kadhattanii kadhattanii guutanii baastanii gixxim gootanii nyaataa jirtan, maa kijibda akkanatti? Okay, Yaa. Ayla, ati gisaa sun na dhageeffadhu, olleessu dhageeffadha fatii. Yoo sinii ta'uu baate malee Hamziyyee, welcome. Na dhageeffadhu. Akkas. Amma Obboleessa kiyya. listen. Wardaan oolee dhaggeeffadhu. Wardaan oolee Wardaa, giiftara lafti kadhataa. Wardaan oolee giiftara. Wardaan oolee miti fatiyyeenuu habiibti, akka warra kaayirootti kadhattee hin jiraattu wallaahi. Ilil. Nooleen maal taateetti si yoosa maal itti fatiyaa? Ati masaanuti yaa'u sin dhiisu maal jette isa? Guys, listen, na Enkwaan dhageeffadhu. si'ii mitiin jedhee baran an iyyuu akka Nooleen dhaggeeffadhu laan nooleen warra kaaniitti kadhadhee hin jiraatu. Deem jaalimsaa deemasi. Nooleen brand ii uffatti brand ii haasofti brand ii dubbatti habiibti. Ameerikaa fi Austraaliyaa fi bakka feete ijoollee noolee qofaatu jira. Naasiif hima. Okay, akka naa birateet wal dhageeffataa sunure. Egaa Fatiyaa maal jetti isa nooleen maal No, taate? Nan aare maaliif iyyi warri kaan waan giiftii kennanii fi ati fuffunaannataan turre, amma giiftarri qabbanoof naan dhiiste malee dhuga dhugaa. Ani takka Eenyu baanta? Giiftilee naa kennaa. Wallaahi wallaahi game a taphataa turte, warra balkaabaa game a taphataa turte, funaannatteetta, nyaatteetta, dibbin gootee nyaatteetta. Eenyu wajjin Eenyu baanta? Eenyu baanta? Isin isa baantaami? Ee, isan baana, isa. Eenyu wajjin taphadhan game ii? Abbaa fedhee wajjin haa ta'u, yeroo ajandaa sana funaannattee nyaattee jirti. Naannattee maatiin jaallatettee boolchee. Listen. Ee, nyaattee jirta, akkana gootee nyaattee jirta. Okay, let me- Hin kijimin. Eeshi na dhageeffadhu taraa daqiiqaa takka bicha naa kenni. Ofirraa yaasiin. Maal jedhu jira beektaa? Wila walaa dhageeffannu akka nama tamaaree tokkotti si gala gisan haasoo ati illee dhageeffataa haasoo illee Akka dhageeffata. nama tamaareetti boo nuti nooleen bar garaa keessatti tamaarree leenjifamnee baanaa bar nuti. Okay, listen. Okay, la elel. TikTok kanarra yoo namni tokko game ii qabate, namni support nama godhu ijoollee Ameerikaa miti, ijoollee Kanaadaa, Awustiraaliyaa. Amma ijoollee Awurooppaa giftira tokko waama isin jaani. Awustiraaliyaanis lubbuu siitii ol yaan xiqqoo Namni xiqqoo tokko jiru maali beektaa? Kana jechuun ammoo tuniyyuu warra Awurooppaa birrii hin qabanii hin dalagatanii miti. Yoo giiftiin bitin, yoo birrii jaraa TikTok irratti. Rapper iitti beekna nuti, hudduu isaanii jala surree keewwatanii qabattoo hiikanii sirbaa oolanii argine malee warra Awurooppaa Let me tell you. warra nagayaa Warri takka Ameerikaa kun, let me tell you, warri Ameerikaa kun sa'aatiin qaban. Sa'aatiin qabanii saawwan namni karaa Dalagaa. baharaa namni karaa Bakka baharaa isin karaan warra cimee asii Ameerikaatii Ameerikaa wajjin kan isin jiru. wadaaddarin hagaa. Warra Ameerikaa Awustiraaliyaa jiru wajjin tokko ta'uu hin dandeessan. Yaa. Gonkumayyuu ijoollee Awurooppaatiif ijoollee Ameerikaa walitti hin dhuftu. Ishi maali nuuf ibsi? Okay, maali mee? Thank you. Maali beektaa? እያንዳንዱ የአውሮፓ ልጆች ማለት ነው bahara kana cehanii dhufanii si galee miti Straight bahara kana cehanii dhufanii gariin kan mallaqa hin qabne kan family mallaqa hin qabne saayaboo si galee mi mallaqa ofii listen, mallaqa ofii bishaan kanatti gizee meeqa biliyoona meeqa naqee dhufe taaba asit dalagee TikTok irra birii balleessuuf miti, duftara bitee leenca bitee balleessuuf miti, si galee mi dalagee maal godhee timirtii isaa maal godhee waggaa 6 7 tamaaree ስንት ልጆች አለም jechuun akkanatti birrii akka barbaanii qaban family gargaara, si galee deebi'ee biyya keessatti nama rakkataa adda Yaattaa addaa lammaan ተሳድቦ jedhe Amaarri. Ayyee. Si galee mi Amma dhaggeeffadhu. Saniif baay'ee mul'atu. Saniif waa'ee saniif Soo jira malee ilmaan namaa Wallaahi rakkoo warra dabarsee Jarman ta'u Jarman keessa obboleessa qaba. Mucaanis iyyuu Si galee? Saniif Wardaayyee TikTok warra Jarman ta'us ni beekna. Ni beekna xootaa ta'anii akka nyaatan. Ani gizeen iyyee mataa na dhukkuba. Dhaggeeffadhaa. Namni Ameerikaa dhaqees bakka hunda dhaqees rakkoo arkeetuma dhaqe. Ilmi namaa tokko akkanumatti qaxxaa xayyaara horee dhaqee hin jiru. Akkas. Namuu Naayiroobii kana dhukkaa'eet daaraa daakuu ta'eet Ameerikaa dhaqee family isaa guutuu baafata. Dhaggeeffadhu siif himaa. Liibiyaan deemes akkasuma haala biyyaa siimu jira, haala biyyaa. Amma Ameerikaa fi Awurooppaa walitti hin fidin, saalkilii ooftan obboleessa kiyya, amata dhufurraa amata dhufutti saalkiliin deemtan. Dhaggeeffadhu siif himaa. Makiinaan ooftan takkaa makiinaa siin oofuun agarree. Ijoolleen Ameerikaa jirtu, dhaggeeffadhu, ifiifis faayidaa taateet ijoollee biyya jirtus gargaartee miskiina isaanii gargaaranii, dhaggeeffadhu, dhugaas jala muree siif himaa. Mee uummanni Ameerikaa akkamitti jiraata akkanatti hime? Dhugaa liqimsi akkanatti ilaa bishaan irra gad dhugi gad liqimsi. Mee akkamitti jiraatanitti jiraachi isaanii? Dalagatanii jiraatanii dalagatan. Kaasii akkamitti jiraata? Rabbi jiraachisa moo like osoo nyaatiin jiraata? Moo osoo dalagatiin jiraata kaasii? Kaasii isin amma fakkeenya amma maal dalagde isheeti nu himee maal dalagaa Okay. Dirqama namni asiillee makiinaa ofii baasee post godhee birrii qabullee leencaan bitee Eessaa fidee baaburaan deema? Eessaa fidee makiinaa post godha? Atuu qabaate eenyunuu makiinaa qabaannaan post godha. Eessaa fidee ofiifuu tireenaan deema? Eessaa fidee? Ni ati diyaaspooraa Ameerikaa jiru tokko ka TikTok irra taa'u naa fidi meesii shallama. Eenyurra jiru? Eessarra jiru? Awurooppaa jiru. Ameerikaa ka jiru. Ka Awurooppaa guutanii jirtanii fi saagamaa lakkaa'ee fiduu danda'a. Ee, kan Ameerikaa kadhatu takka nuu fidi, takka takka takka. እነሱ ለ entertainment ብቻ ነው የሚመጡት። ከአሜሪካ ጋር ራስህን ልታወዳደር ትፈልጋለህ እንዴ? No. Daffaar. Wanni ati beeku qabdu tokko wanta ቀላል ደፋር። wanni ati beeku qabdu systemni biyya Ameerikaa keessaa nama taa'ee kadhatu naaf haa fidu. Ana Awurooppaa keessaa dila kanan fidaaf. Andilan fidaaf, anuun fidaaf. Ilil namni Ameerikaa jiru kadhattuudha jedhaan jiran. Namni Ameerikaa jiru Ameerikaan Awurooppaa gadi jedhaan jiru si galee. Systemni biyya kamiitiyyuu garagara. Systema jaa, systemni maali? An systemuu kana Yaa, systemni maali? kan akka beektaa? Systema Awurooppaa ni beena. Saalkilii oofaa dalagaa daleedan. Saalkilii haga miilli isin dhukkubutti oofaa kitaaba qabatanii. ምንድን ነው? Fakkeenyaaf dhagayi. Ijoollee Awurooppaa As gargari as gargari. Dhageessisiin ijoollee Awurooppaa. As gargari. Qoy, dhaabbadhu, si dhageessisa. As gargarii sin jaa. La ilaha illallah. Wardaa, fakkeenyaaf Ameerikaa keessatti amma Awurooppaa taa'uu biddeena laaffisuu wajjin. Achi oh my days. Achi akkasi Ameerikaa keessatti amma waraqaa qabaattee qabaachuu baattee gabbaasin dalagatte. Si galee miti, haga taa'ima ishii kan hin dalagatte. Gin Irooppii keessatti yoo waraqaan qabaatin jettee መስራት ትችልም። Si galee miti, waraqaa kee barattee waggaa 6 waggaa 8 barattee Bakka du'aa goona. Bilii kee akkanatti itti dalee dalaal. Anamma maal waan akka maal beekam attaaki. Gaggamiin miti, Rabbi achi si haa baasu, Ameerikaa si haa geessu, amiin ji. Maal taatee? Ameerikaa bara kana maal gabbee deemuu danda'a? Mee deemi. Mee deemi. Ganama kaa deemuu danda'a? Listen, let me show you. Look, this my passport. Paaspoortii kana ganama Deemi naa, my passport, my passport. Deemi gabbee nu deemuu agarsiisi. kana Ameerikaa gin Deem nu asitti agarsiisi. Timirtii kiyya, timirtii field kiyyaatiin tamaara waan jiruuf waggaa 6 waggaa 4. Ameerikatti hin tamaaranii? Ah? Ameerikatti hin tamaaranii? Hin tamaaranii hin jenne. Biyyi kamitiyyuu akkaataa jireenya mataa ofii qabdu si galee. Warri Awurooppaa wanti inni TikTok irratti leenca bitee beekamuu dhabeef ብዙ Warra Awurooppaa jiru isinii bitanii ijoollee Ameerikaa jirtu isinii kannanii isin leenca kam namaa kannitan. ሲጀመር maaliif bittee kennitu isaa ba'u. Yegiddi qoy. Yegiddi bakka ijoollee Awurooppaa akka ijoollee Ameerikaatti gaala bittee maalii bittee mul'achuu qabdi. Isaa birriin jara akkas malee mul'atu. Maziida miskiina mana barumsaa inni ijoollee Awurooppaati. Indaaleen akka jiru. You get me that one. Maziida amma roobee ijaaramu, maziida Finfinnee ijaaramu kan birriin indaaleen ijoollee Awurooppaati. Waan akkanaati, waan keerii qabu. Kana jechuun ijoolleen Ameerikaa ammoo iyyuu karaa biyya keessa dhaqattu miti. Si galee miti. Ijoollee Ameerikaa bareedni hin jiran. Gin ani giiftii namaa bitee leenca birrii Ijoollee Ameerikaa ta giiftii nu kennitees hin agarree. Ittiin hin je'uun. Yoo fatii baante malee nuti warra Ameerikaa ka giiftii nu kennees hin agarree. Yaa ilmaan Oromoo kaachi jiranis ilmaan Oromooti. Atis yoo achi deete ilma Oromooti, rakkoo hin qabu. Akka nama takkatti siif himne nuti biyyarra caaltu. Biyya calaa fi nama caalaan garaagarummaa qaba. Biyyi biyya, si galee, biyyi biyyi ormaa ta'e ormaati. Biyyi biyya miti, lakki, biyyi hundi garaagara qabdi, obboleessa kiyya. Biyyi hunduu ta'e ormaati. Ammoo fakkeenyaa fi dhaggeeffadhu, Adaamaa fi Finfinneenuu garaagara. Finfinneen rooba, Adaamaa rooba. Biyyi, si galee, biyyi gurbaan baati. Biyyi walirra caaltii Wanni siin biyyaan jedhe. hin galchu. Ijoollee Awurooppaa birrii qaban jechuu hin dandeettu as gabaabaa. Ani ijoollee Awurooppaan Biyyi si dhufuu danda'a marti isaaniitu. Sirraan haasa'u jira. Sirraan haasa'u jira. Yaa anamma fatiyaa bitee gurguree deeffachuu hin danda'a. Maaliin? You know what I mean? Maaliin mee? Jechuun ammoo bal'aa kiyya baasuu yoo hin baasin hin mul'atu. You know what I'm saying? Feetu maallaqa baasii, feetu maallaqa hin baasiin, Ameerikaan geessu. So ijoollee Ameerikaatii fi ijoollee Yurooppii compare walitti yoo godhuu hin danda'amu. Sigalee waxaatii ijoollee Yurooppaa keessa ndaallee waxaatii, sigalee ijoollee waggaa 13, 18, ijoollee timirtii mataa. Namni Ameerikaa jiru dullacha jechuu feeteeti. Dulloota jechuu. No, akka jechuu barbaadeeti miti. Yaani astaayitiin kan kee karasanii deemaa No, waxaatii no, akkasii miti. Ah, no, wait, ijoollee, what are you talking about? Ijoollee martuu ijoollee Oromooti. Garuu Ijoolleen amma haalli jireenyaa garagara. Jireenya Awurooppaatii fi jireenya Ameerikaa garagara, si galee. Amma ati ijoollee Awurooppaa jirtu hunda waliin hin geeni ifirraa haasee. Mi'a waan kiyyarra maal siyaasoo? Waan kiyyarra maal siyaasoo mi'a amma? Amma nuti waa'ee Ameerikaa haasoo jirra. Nama keessaa baasneeti Ameerikaa haasoo jirra. Ameerikaa caala Ameerikaa, Awustiraaliyaa biyyi keessanirra tacaartu biyya kanaa isin hin jennee miree ijoollee xixiqqoo jira naaman. Okay, mee maaliin tartiiba? Homa tartuun takkaatti homa ijoolleen Awuroop, ijoolleen Ameerikaa, ijoolleen Awurooppaa Waa siin galu maal taate ati? Fatiyaa itti haasee. Anama akkanaa wajjin haasawa bifti. Nama mataa jabaatu. Mataa jabaadhu miti ara. Annan ለምሳሌ paawundiin dalaga. Ijoolleen Ameerikaa doolaaraan dalagdi. Kamtu tara? Paawundi moo doolaar tara? Tell me. Doolaar. Shuf. Si galee, wal adda jira mun, wal adda jira. Si galee miti. Bakka amma ati jaalattee jibbitu jala murii kana sammuu keetis ni beekaa. Nutis ni beena. Fatiyaan kuttee lafarra. Fatiyaa warra leenca bituuf harka qabeetti maal akkana gootan jetti. Leenca kan boo leenca jaalatanii kan namni maal taate. No, ishiin maa kanatti sababa warra rakkinni num amma isiin amma iluu maan fidan, ati iluu jettu maan fidan. Ha iluun dhufu didee leenca 20 see kan nanaan jee. Leenca 20 bar waan isaan birrii kana jedhaadhaan hin beeytu bar si amma UK tun akka Ameerikaa UK koloneeffatteef jalaa qabdu beeytaati. Do you know that one? Asii bar nama Ameerikaa dhufee biyya kana keessa kaballee ari'uu hin dandeenya. Nu garuu izaa danni maanannoo akka barbaannee nyaannee hoteela barbaannee qabnee deebuu hin dandeenya. You know that one? Amma ati warra Ameerikaa jiru wajjin wadaaddaruu jirta. Walittuun dhufnu saaboo. Midirnaa samaa. Okay, akkuma siiteef fudhadhu, rakkoon hin jiru. ሰላም ነው? ሰላም። ሰላም ነው። እንዴት ናችሁ? አለን።